galgala kaleessaa ture dhaabbileen mootummaa Itoophiyaa miidiyaalee biyyattii tokko tokko irratti tarkaanfii fudhachaa akka jiran kan beeksisanii guyyaa har'aa daayireektara olaanaa abbaa taayitaa biroodkaastii Itoophiyaa kan ta'an Dr. Geetaachoo Dinquudhaaf bilbillee turre. Isaanis akka BBC'tti himanitti Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork waajjira isaa magaalaa Finfinnee jiru akka cufamedha kan beeksisan. Dabalataan immoo miidiyaaleen akka Dimtsi Wayyaanee, Asraa TV fi Tigraay TV immoo xalayaa akeekkachiisaa cimaa kennineefii jira jechuudhaan himaniiti kan jiran. Gama biraatiin abbaan alangaa waliigalaa miidiyaalee sadiirratti tarkaanfii yookaan immoo sakatta'insa adeemsisuusaa beeksiseeti kan inni jiru. Isaanis Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork yookaan OMN, Asraa TV fi Dimtsi Wayyaanee yookaan immoo DW dha. Abbaa alangaa waliigalaa irraa obbo Fiqaaduu Tsaggaa dubbataniiti kan isaan jiran. Gama biraatiin immoo dhimma hidhamuu gaazexeessitootaa wajjin wal qabatees gaafadheen ture jechuudha obbo Fiqaaduu Tsaggaa. Isaanis gaazexeessaan hidhamuu isaarratti odeeffannoo hin qabu jechuudhaan odeeffannoo bal'aa ta'e guyyaa boruu nuuf kennuudhaaf waadaa nuuf galanii jiru. Atimee naannoo waajjira OMN kan magaalaa Finfinnee jiru akkasumas miidiyaa biroo kan tarkaanfii irratti fudhatame jedhame kana waan argite qabdaame maal naannoo sana maaltu jirame? Miidiyaalee tarkaanfiin itti fudhatame keessa gara naannoo waajjira yookaan immoo istuudiyoo OMN magaalaa Finfinneetti deemee ilaaluudhaaf yaaleen ture. Naannoo sanatti humnooti poolisii federaalaatiin eegamaa akka jiru hubachuu dandeetiin jiraamza.